Nagaddi isa qabaal. Miira kee dhagashaarta. Nama kana dura beektu dha moo? Argeen beeku. Isaan keessaa inni tokkichi amma inni itti ga'u. Giftiin hojiin seenne. Tariyoos jedhufti ta'e garuu hin beeku. Deebii maal ta'a yoo adabattee teesseti? Amma immoo jettee kaameraan dhageessee? Seenaadha jechuudha. Ika hatto kan tifatto kan tani jakin kan argitu ta'a. Erga jettee ta'u. Nan dagadhe. Asumaan akkaawuntii keenyaaf ergi. Qarshii kee achirratti siif hin galcha. Qarshii argatte moo? Iyyeen. Deebii. Filaashii duwwaadha. Faayila tokko illee hin qabu. Ilaali malee qaba. Deebii. Yoona namanni kottu ilaali. Duwwaadha. Namun isa dhugaa asirra ture. Filaashicha na jala jijjiiranii ta'a. Malee dhugaanis hin sobu. Please deebii. Badii kee tokko sirreessuuf jettee badii kan biraan hojjetin. Namu suur-sagalee kaameraan mana kanaa waraabee filaashii kana irratti fudhadheen ture. Isa dhugaa yeroo seenaan harka isheen fuutu ija koon argeera. Deebii! Deebii please dhiisi. Irra deddeebitee akkana hojjetin. Maqaa namaa xureessaa jirta. Si gala? Deebii. Inni darbeera. Boor nama gaarii ta'uuf yaali. Eenyu si gaafatee hin dhiistu? Please dhiisi. Tole. Ati hin fuune qulqulluudha yoon siin jedhee hin dhiistaa? Rafta. Maalini? Eessan jira? Maalni kun? Eenyati? Maalni? Maalini? Eenyu sin? Eenyu sin jettee? Siif namni biraan barbaachisu. Anuuyyuu si ga'a.
akka duraanaa surtu sanitti amma haasa'ika. Maaliin haasa'e? Maal isin hin jedhe? Maaliin godhe? Maaliin balleesse? Maal jetteeti? Maal haasofte? Homa dura nyaata nyaadhume yoomnaan jette. Ati hin jenne. Onneen kee duratti sun amma eessa deema? Onnee maali? Eenyu isin? Ana marraatti nama waliin nagadhanan jiraachaa jira. Maal obboleessa kun? Nama wal jala si jalaa darbe ta'uu danda'a. Narraa hiki maalu nagadhiisi maalu. Isa akkatti si gadhiisu sittiin argisiisa. Tole. Maal obboleessa kun hiki? Ani maaliin balleesse? Maaliin godhe? Inni kun kan arraba keetiti. Kan hafe kan deebiti. Deebiidhaan maal godhi jettaan? Situ booraadhaan akkas jedha. Eenyu booraan? Ani booraan beeku obboleessa kun. Namatu wal jala si jalaa darbe. Eenyu inni booraan? Booraan beektu ati? Beeku ani. Deebiidhaan maal godhi jettaan? Deebiin kan boora qofaa akka taateen beektu? Maal deebii maddii akkasii goggodhas? Deebii waliin ani hidhatan qaba obboleessa kun. Isa yoo osoo ta'e deebiin kan namooti. Nama waliin hidhata qabdu. Anumaayyuu deebiin beeku. Deebii wajjin homaa hidhatan qabdooti? Deebii waliin hidhatan qabu. Isaayyuu namootu deebii wajjin hidhata qabu. Isa immoo deebisee obboleessa kun. Waan hin taanetti si gad hin dogongorii. Maaloo dogongorii? Maaloo ati daa'ima? Maaloo? Lammaffaa deebii biraan geessaa? Miilli kiyyaachiin hin bahu. Hin ga'u. Gonku. Lafa shingeessa hin ga'u. Tole. Lammaffaa deebii biraan ga'iin. Kuni kan darbeef barumsa sii ta'a. Deebiin kan boora qofaa akka taate bari. Tole. Tole sammoo. Tole. Namu maaloo carraa tokko naaf kenni. Si fuudhee deemeen achitti sitti agarsiisa. Yoon nan sobite kana booda waan barbaadde naan jedhe. Garuu osoo addan baafatiin maaloo jechaan nan miidhe. Carraa tokko naaf kenniti namicha bira si geessina achitti sitti agarsiisa. Kana qofaa naaf godha. Sana booda immoo waan barbaadde gochuu dandeessa. Haa ta'u. Deemuun koos gammachiisa taanaan deemna. Garuu immoo deebi. Wanti kun soba taanaan abbaan koo aduu. Hiriyummaan keenya al tokkoof isa dhumaa gargar cita. Namu naaman isa dhugaa. Wanta ija kun hin argine ija kun argeera siin hin jedhu. Tole adeemna. Jalakam. Akkam? Nagaadhaa? Jira. Filaashiin kaleessaa na dide. Faayiloon turre hin jiru. Maaloo yeroo tokko si rakkisaa. Isatti naaf na agarsiistu? Faayila maalii? Kan kaleessaati kaa. Yeroo siinan bakka isaa deemtee meeshaa isaa fuutu kan agarsiisu isaa. Faayila akka kanaa na bira hin jiru. Hin qoosiin. Kaleessa naaf hin laanne? Hin laanne.
Amma abbaan jira. Ila caalaa ani iccitii keessi faleeka. Maaloo kana qofaa na gargaari. Yeroo tokko sanatti naaf agarsiisiti sana booda homaa sirra rakkisu. Sitti mee bariin dhageessu wanti isinitti agarsiisu hin jiru. Narra deema. Namo maaloo hin deemin. Maaloo harmee keetiidhaan si kadhadha. Qabaatti isheedhaan si kadhadha nagattee hin deemin. Dhugaan koo si bira jira. Maaloo yeroo tokko qofaatti naaf agarsiisi. Caalaa si gaddisiisu. Waan ani hin goone yeroo jibba. Mana deema na gadhiisi. Bilbilli ishiin hojjetu bara. As dhufees waajjira keessa hin jirtu. Akkanatti waajjira kana gaggeessite jechuudha? Maarree, mana kanaaf garuu nama cimaa hojiidhaaf ta'utu barbaachisa. Lakki akkas miti mubbagoota. Giiftiin erga mana kana dhuftee guyyaa tokko illee haftee hin beektu. Ammas dhimmi wayyoo mudateen malee nagumaan hin haftu. Isa lalise. Na dhoksuudhaaf hin yaadin. Gaafa mana kana ishee fidu waajjira kana bakka guddaadhaan geesse jedhee. Wanta amma ta'aa jiru garuu waajjira kana guddisuu miti kufaatiin isaatu salphaan itti fakkaatu. Anis sodaan kiyya inni guddaan isa ture. Garuu mee geggeessitoonni maaliif akka yeroo jalqaba dhufanitti ittiin fufanii? Isayyuu immoo har'a namoonni isin dhufne. Jalisi. Daddafaatiif furmaata isaatti barbaada. Yoo ta'u baate garuu bishaan gaara dhufu salphaa akka hin taane hubadha. Obbo Guutaa, wanti hundumtuu akka carraa guyyaa sinirra dhuftanii hojii walirra bu'eetu malee namni hundumtuu hojii isaa seeraan hojjeta. Manchis immoo yeroo dhiyootti bu'aa gaarii argamsiisa jedhiin abdadha. Amma mana kana jirtanitti hundi keessanuu hojii keessan irratti xiyyeeffadhaa. Maalumaafuu akkan dhufee deemetti maa. Tole. Bunni isiniif haa dhufu Obbo Guutaa buna dhugaa deemaa kaa. Tole naaf fidaa. Tole.
باية بريد إدوا كستلي سباية كنجر كم تبل يا تاتي وان باية ولا ليو وانت تجلت وتلمامنا تلفات yeroo baay'ee waca magaalaa keessaa ba'ee iddoo akkasii dhufee uumama waliin wal dubbisaa keessa dhaggeeffachuun baay'ee na gammachiisa. Garuu hojii waan natti baay'atuuf dhufuu hin dandeenye. Taati jireenyi qaawwaa baay'ee qabdi. Yoo didan malee qaawwaa jireenyaa hundumaa guutuu hin dandeenye. Kan yeroo jettu inni sun qaawwaa, san immoo yeroo jettu inni kunis akkasuma. Walumaa galatti lafa kanarratti wanti hundumtuu hin guutu. Dhugaa keeti. I think dadhabinni kun guddaan isa kana natti fakkaata. Yaa anis isan sirratti arge. Taati wantoota duukaa fi gaa ofii keenya dagannee of dhabuunis akka jiru dagachuun nurra hin jiraatu. Jabaan namni yeroo akkasitti dhaabbata keessatti hojjetu quuqamu baay'ee mana gammachiisa. Maaliif kun dirqama hojjetaatiin? Hojjetaan tokko dhaabbata keessaa hojjetu akka dhaabbata mataa isaatiitti ilaaluu qaba. Namni hundi akkasii miti. Mindaa isaa argannaan dhimma isaa miti. Isarratti dhaabbatichatu hojjechuu qaba. Leenjiidhaanis haa ta'u kallattii biraadhaan hojjetaatti abbummaan akkatti dhaga'amu gochuun dirqama dhaabbatichaati. Inni dhugaa keeti. Gaggeessaadhuma gaariin argachuu dhabe malee. Ammas akkuma kanatti odeeffannoo jiru dafiitiin qaqqabsiise. Yaaddeenaa ofii koof jedhee waan gaarii hojjedha. Of dhabuu. Amma waa'ee du'aa yeroo yaadu baay'ee na dhiba. Maaliif? Akkasumaan namoota tokko jiru jettee sokeessuu ganama kaatee isaan dhabda. Kaan immoo dhaabbiitti osoo jiranii guyyaa du'a isaanii lakkaa'atu. Inni sirriidha. Garuu muduuti erga noollee ashaaraa boruun duunii kaanii dabarsuu waan guddaa. Beektaa yeroo baay'ee gaafa nu milkoo laalu leegaasii maalan kaayee darbee jedhee nuuf ilaala. Wanti baay'een na ajaa'ibu lafa kanarratti al tokko qofa jiraanna. Dhiisis beekan kanaa booda guyyoota 28 torbeewwan 4 ji'a tokko qofaa qaba. Maal taatee nagaa dhabde?
Nagadha. Itti yaadaan jiru. Yaadaan baddeerta. Kaa'imee wakii goona. Akka biree namoonni si amane ay seenaa wallaaluu kee Ilaa wanti hundumtu akkasitti nafu kan hojii keetiin argatta. sitti meen ture akkasumaan hin dadhabinii dhiisii siin jedheen ture yoon taan immoo kan kana caalutu dhufa siin jedheen ture kunoo akkan jedhe ta'e Ilaa yeroo fudhatee dadhabsiisaa ta'a malee wanti akka kanatti hafu tokkoyyuu hin jiru. Akkan deebii ta'e hin dagatin. Yoomuu dhugaadhaaf duubatti hin deebi'u. Dhugaan immoo hin qallatti malee. Isa dhiisi. Inni mammaaksa keessatti malee jireenya keessa hin jiru. Yeroo hundumaa namni dursee argame dhugaa qaba. Tole. Akkas jettee of hin gowwoomsine. Sitti immoo asiinis ta'e achiin dhugaan kun baati. Ati immoo kan harka keetiin argatta. Ani kanan godhu taanaan deebi'uuti. Haasa'uuf gochuun garaagari. Ani ashaaraa kee guyyaadhaa guyyaatti si jalaa fageessaan deema. Na biran geessu tole. Deebii. Maal taate nagamti? Intalli seenaa jedhamtu osoo jirtu nagaan maaliitu jira? Waa'ee ishee dhiisiiti amma waan deemteef attaan goote argattee tamoo? Meeshicha isheetu fuudhe. Dhugaa ittaayii? Eeyyee isheetu fuudhe. Ija keen argitee? Eeyyee faayila fudhachuufan ture. Caalaan filaashii irratti siif dabarseera jedhee duwwaa isaa naaf kenne. Maaliif sitti agarsiiseera niin? Maaliif siin kenne? Ani hin beeku. Namoonni achitti akka ilaaluuf jedhee fuudhee deemeen ture. Mucaan garuu nu dide. Maal jechuudha dursi sitti agarsiiseera niin? Dursa tola siin jedhe miti? Moo nama waan argeefi? Isas taanaan namuu yeroo deemu qofaatti miila isaa irratti kufee boo'ee kadhadheen ture. Inni garuu na didee deema. Maal gara jabeessu kuna? Ituuti boosus dhisee deeme? Eeyyee. Hundaafuutti deddeebii malee dhiiftee hin deemin. Tole siin jechuu danda'a. Natti hin fakkaatu. Haala sana keessatti na dhiisee kan deeme waan barbaadu yoon ittiin jedhe waan tole jedhu natti hin fakkaatu. Ayi namaa. Ayi namaa.
Ani kanan jedhu maal takkassi godhaa? Akkam na godha? Isaanitti deemtee waan akkasii haasa'uun maaliif barbaachise? Wanti haasa'amuu qabu haasa'amuu qaba. Anmoo wanta hin jirreen haasofne. Maal haasofte ree? Giftiin irra hojii hafnaan ati akkas jettaani? Ani waa'ee isheen haasofne. Waa'een mana kanaa immoo hamma dhaabbata kana keessaa hojjechaa jirutti na ilaallata. Ilaaseera. Kana duraayyuu mana kana keessa akkamittiin akka turte beekta. Amma immoo guyyaati mana kanaatti itti ari'amtu baay'ee dhiyoodha. Tolee? Ani moo? Ana seenaatu ari'ama. Sitti immoo ani hojii koo seeraan hojjechaa jira. Hamma hojii koo seeraan hojjechaa jirutti immoo namni tokko iyyuu na ari'uu hin danda'u. Tolee? Hojii? Maarree, si malee namni mana kana keessaa hojii hojjetu jira? Kunoo, argaa jirraa hojii kee? Hundaafuu of sirreessuudhaaf yaali. Wanta itti guyyaadhaa guyyaatti gootu boolla mataa keetti gadi fageessitee akka itti qotachaa jirtu natti agarsiisa. Dhugaa? Baay'ee argitaa? Boollichatti abbaa seenu immoo gaafa argitu natti himi tolee? Akkaan ofitti kolfiti jedhan. Qoosaa kee kana immoo waliin agarra. Waan hundumaayyuu dhageera. Wanti sirra kee salphaa miti. Yeroo fudhata malee immoo akkasitti waan hafu natti fakkaatu. Obsanii ilaaluun gaariidha deebi. Lalo, amma barfateera. Yeroo mana kana dhufu dafii hojii argachuu koofi nama hojii kootti na bira dhaabbatu. Hiriyaa gaariin argadhe jedhee baay'een gammadee ture. Garuu kunoo osoo waliin buliin wanti hundumtuu bakka isaa gadhiisee gara dhabeera. Osoon ilaaluu dhugaa koo dhabe. Amma waan hundumti isaa na dadhabsiiseera. Nagaa. Deebi. Akkasin jedhee. Hojii Waaqayyoon beekamu. Yeroo nuti dadhabnee irra jennu Waaqayyo immoo nu gargaara. Namni kan kana caalu waan baay'ee danda'aa jiraata. Ati immoo kanaaf akkas taata? Dhiisi. Ani si biraan jira. Bilbilaa jira. Caalaan eenyudha? Isa abbaa Faayiyaa. Kaasika. Hello. Dhugaa? Tole. Amma nufa. Lalo, an kana naman kottu fudhadhu siifan kennaa naan jedhe. Deemka. Dafi. Tole, nan dhufa asumatti na eegi.
Maanya? Maal taate yaa? Natti mi maal taate? Hattuutu akkasii godhe yaa? Maal si hambisan yaabbee wayyoo. Firoomsa hattuutu hattuu taati immoo. Eenyutu akkasii godhe ree? Deebii biratti si argine jedhanii akkasina godhan. Deebii makeenyamu. Eeyyee. Ati si shamarran kanarraa fagaadhu jennaan hin didde gaarii godhan borumaafuu barumsa si taatu. Sin dhageessu namni sitti moo? Kanaaf firoomsa. Eeyyee. Waa'ee arraba keetiif waa'ee shamarranii si gorsee sitti mirraa fagaadhu siin jedhe hin didde. Hamma maal hojii dhufte siin fiduun daarii diiskii siin fiduun. Dhimma ariifachiisaaf barbaadeni. Akkas ta'e immoo biiroon seenu jedheen asitti akkanaaf iddoo si waamu. Hundaafuu waan waatti fudhume. Waan waatti fudhuutti dafee si yaadisu. Hundaafuu yoo dandeesse micoo ishee deebii jedhan san akka na biran teenye narraa fageessi. Nime. Haaliyaa. Bareechanii si sirreessan jechuudha gaariidha laa. Barumsa taa barumaafu. Hin dhageessamu sitti manoo. Firoo walitti qoosnaa. Aylati. Dhiirri akkataati yaa. Aylati. Amma diriin gadi ana dhiiratti marachaan ture himmati. Ammas wal ajjeesna malee wal dhiisnu siin jedha. Ammas moo maal kana yoomsitti bu'an? Kun gorsa amam waaqa galateeffadhu galii amma kana. Ani akka dhiiraa wajjiniin deemna naan jette dheensi asitti si waame malee akka durba taate hin beektu. Maal? Isatti namatti dabartu isatti waa itti balleessitti maatu na ilaallata naan. Maalati galeetii waaqa galateeffadhu ciisi. Hojiin immoo nuuf hin boru. Nu filate waan jiruuf immoo na waame yoo sitti cimeef sitti hin cimu malee kun maaloo bulummaa osii gorsanii maal sitti cimamma kun. Deebii. Ifama si gaddisiiseera. Rakkoon qabu. Garuu jalqabanna diddee amma akkamitti naaf kennuuf yaadde? Yeroo itti filaashii bituuf baate sana seenaan dhuftee turte. Eenyudhaat immoo? Seenaan jedhama. Seenaa waan jedhamteef balbaloota rukutii callistee maseen taare? Ka'e bayi? Ba'uu nan ba'a. Garuu waan ati gochaa jirtu hunda isaarra ga'eera. Amma deemeen itti gaafatamaa keetti hima. Faayila dhaabbataa eeyyama dhaabbatichaa malee baasuu keetti itti gaafatamta. Faayila maalii? Na dhageessaa. Ani waan hundumaa beeka. Na dhoksuuf hin yaaleen. Qarshiif taanaan hamma barbaadde siif hin kennu. Faayilli si bira jiru kun anaaf si gidduutti taa'uuf. Isheetti sin kenneef. Isa boodan filaashii duwwaa siif kenne. Isheen garuu maallaqa naan jette sana naaf kennu iyyuu miti. Ofii kootiin biiroo isheetti ishee gaafachuu dhaqe jennaan. Maal gochuu dhufte? Bilbila naaf kaasuu dhufte jennaan kan dhufe. Kanaaf biiroo kiyya dhuftaare? Maal godhure? Qarshii kiyya sana barbaadeen dhimma ariifachiisatu na mudate. Isayyuu qarshii kiyya hin taa'e. Osoo siin hin jenne ta'ee maal gochuufi? Amma hin qabu. Yeroo biraan sii kenna. Akkas waliin hin jenneen. Gaafa sana boruuf kennaa naan jette. Amma immoo yeroo biraan siif kennaa siin jechaa jira. Yoon barbaaddu ta'e immoo dhiisuu dandeessa. Akkasii? Tole. Akkas taanaan faayila na bira jiru hunda isaa deebiidhaaf hin kenna. Kenniifi. Waan tokko waan na gootu hin qabdu. Ani seenaan nama kadhadhee hin beeku. Siinis immoo sin kadhadhu. Tole? Tole.
Quumni kee kun akkamitti akka sirratu sitti agarsiisa. Hundi keessaniyyuu waan tokko nan gootan. Tole? Tole. Baay'ee disrespect na goote. Akka sareetti na ariite. Kanaafuu waan isheen qarshii dhoowwatteef naaf kennuuf yaadde? Deebii akkas miti. Yeroo sanatti maallaqa baay'een barbaadan ture. Kanaafan tole siif hin kenna jedhee. Kaleessa galgala garuu sagaleen kee innati baay'ee na kadhatti gurra korraa iyyaa ture. Boqonnaa na dhorke. Hirriibaan dhabe. Kanaafin siif kennuu murteesse. Maalumaaf dhiifama si gaddisiiseera. Tole. Naaf kenna. Siif hin kenna. Deebii faayilichi hin jiru. Araddaa kutaatti aanu. Hidhaa jararaa sin gidduu jiru ko. Maqaa kiyyadhee har'a booddee ani sin beeku ati sin beeku. Seenaadha. Eeyyee seenaadha. Kan eenyuti? Yoo hin jaallata ta'e tole jedhii.